Sheekh Muhammad Siraaj ilma Sheekh Bakrii Saphalooti. Hayyee. Saphaloo jaamuun kun biyya isaati, laga Saphalooti, laga Saphaphuu qabaa Saphaloo jedhaniini. Inni Sheekh Bakrii Usmaan Odaa achuma Qur'aana qare. Hayyee. Achirraa Sheekh Abdullaa Walii suuta irratti ilmii qara'e, Waayibbar ganda Buroo fajan. Hayyee. Isarra qara'e. Sheekh Yuusuf Kurroo faja'anii Sheekha Eeybaati kan isa eebbise malee Sheekha ilmii isa qaraasisee miti. Hayyee. Awliyaadha. Hayyee. Isaatiitu itti tufe. Eebbata isaa qaba. Hayyee. Boodammaa Sheekh Umar Aliyyee kan je'aniis jammaata bira halwaa naqeetti tursiisee nafsee irraa fixee hoggaa inni maqaama awliyaa gahe khaliifaa godha. Abbaa keenya hoggaanii fi isa bira dhaqe. Hayyee. Sheekh Yuusuf Kurroo kana duru fixee silaa dalagaa cufa ficcisiisee nafsee keessaa baasee maqaama awliyaatiin gahe. Aboo kun duruu fixatee miti, waan itti ida'u waa qabaa waan takkallee je'eetuma ifii tolte biyya tolchi je'ee khaliifaa godhate, halkan 7 qofa isa bira bule. Sheekhni isaa lama ka eeybaa kana Hayyee. ka awliyummaa qabate kana. Hayyee. Tokko immoo ka ilmii isa barsiise. Hayyee. Sheekkan lamaan amma awliyummaa qabate kuni isa qaraasisuu hin danda'an, isa namni qaraasisuu danda'u hin jiru. Eega Sheekh Abdullaa Waleessuu san booda ammaas kitaabuma bitatee ilmii cufa ifumaa itti laffa'ee muxaalee baasee biyya qaraasisa. Haalli isaa akkana jechuudha. Namoonni gariin amma sheekni biyya alaafaattis baratee jaami'aa alaafaa deemee jedhan, wanni sun akkami? Kijiba takkalleen siidha. Hayyee. Takkalleen seenaa abbaa keenyaa keessaa mi. Abbaan keenya Jabuutii kanaa dhaqee hin beeku takka. Asuma kitaaba muxaale malee. Asuma muxaale, asuma barate malee. Kitaabni biyya yuunivarsiitii Misraa fa'aa ergamee fi asitti qara'aa jiran takka. Misraa fi arma idduu maamiila kitaaba fiduuf kanaatiitu hidhaan isaanii maamiilticha kitaaba isaa fidu. Hayyee. Kanaatu Misra irraa kitaabban fida. Mahdii Haji Abdallahi jennaani adareedha. Hayyee. Kitaaba inni abbaan keenya katabee fidi jeen malee ka biraan fidu. Sanuma fida. Hayyee. Kitaaba fanni kitaabni fanni isaarraa kitaaba kanaa qooqa, fanni isaarraa kitaaba kanaa qooqa je'ee kitaaba fanni cufa himuuf ifiif qabanni. Akkasitti kashfu zunuun fi asmaa'il kutubi wal funuun ka jedhan isarraa fudhateeti kitaaba akkanaa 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 fidii ja'aani abbaan keenya Mahdii Haji Abdallahi kanaan. Hayyee. Isaa kitaaba inni fedhu san fida. Hayyee. Irsaalu sawaariikh illee waan haadirul aalamil islaamii illee akkasitti haala kanaani Misra irraa dhufeef abbaa keenyaaf. Sheekni kitaabban faa ilmii irraa waan akkam faa baratee jira? Ilmi irraa fanni inni hin qara'in hin agarree nuti. Haya. Fanni cufa ni qaraasisa. Hayyee. Abbaan keenya khaalifaan dhufates numa qaraasisa, ka nahwiin dhufates numa qaraasisa, ka mantiqaan dhufates numa qaraasisa, ka herregaan dhufates numa qaraasisa, ka hadiisaan dhufates numa qaraasisa. Lafni inni itti qaraase sun eessa faadha? Eh? Bakki inni itti qaraase sun. Bakki inni itti qaraasise bakka afuri. Hayyee. Addeellee Saphaloon ni qaraasise. Hayyee. Addeelleen ni qaraasise. Hayyee. Ligiboon ni qaraasise. Hayyee. Horsuun ni qaraasise. Bakkuma afran kana malee bakka biraa takka illee irratti qaraasise hin qabu inni. Gaafa inni barsiisu san bakka afranutti irraa baratanii isin. Ani bakka afranitti ani Hortumaa fi Ligibottiin irraa qara'e. Amma sheekni kana Sheek Bakriin wanni itti beekamu nama seenaa Oromoo keessatti illee qubee addaa barreessuu fi walaloo fa'aa kana hedduun beekama. Qubee sana akkamitti barreessan? Inni gaa inni kan himetti. Qubee tana kaayuu wanni itti na kaase gaafa Xaliyaan dhufe. Gaafasi dura qoma keessa na dhuftee jee qubee kaayuun tun. Rasandaa jedhaniin daanyaa Xaliyaan ka zamana sanii maqaan isaa Rasandaa jedhaniini. Rasandaa jedhaniin daanyoota Xaliyaan kana. Kanaa Rasandaa tokko bira dhaqee bikke. Akkana je'een isheyni. Amma biyya tana duraan Amaaraan nurraa fudhate. Hoggaa isin dhuftanii Amaara cabsitan nurraa ari'e jennee gammanne. Amma isinis nurraa fudhattani. Biitti sun teenyuma. Haquma keenyaa nuu lakkisaa kaahii je'een. Jennaan nama akka kee kana je'u nam 5 fidadhuu koottuu je'een. Akkana naan je'e jee ummata hime. Duraa isaanii dhaynaa baallama guyyaa akkanaan naa qabe je'eni. Sodaatanii didan. Ni dhaqe inni. Fidattee je'een nama. Sodaatanii hafan hin fidannee je'een. Hoggaa kana akkana naan je'e. Isin silaa. Faxinaas numa qabdanii. Jaynallee numa qabdanii. Bareedaallee numa qabdanii. Sheekni bareedaa beeyte. Afaanuma hin qabnee naan je'e. Afaan atiis amma keetumaanii na dubbatta. Anis kiyyumaaniin si dubbadha. Afaan akkamitti hin qabneen jeeni je. Qubeen baanee je. Afaan hin qaban jechuun qubeen baanee je. Ahaa sa'e daawwanni nu cabse. Qubee dhaba jechuun guyyaa san nagas seenteetiin itti yaadee baasee jaa qubee sana. Akkasi baase. Qubee tana gaafa inni baasan wajjin jirtan moo akkami? Ani asiin jira, inni Ligboo jira. Qaalicha kana jirta gaafas? Ani mudhii Mudhii qoreetiin jira. Mudhii qoreetiin ta'a. Qubee tana akkami bartan ture isin? Ani akka baasaatittiin bare, akka ajaa'ibaa, akka namni akkasii waa bara jechuun beeynetti. Abbaan kiyya mudhii qoreetiin jiraami. Waraqaa anuma gad erga. Arabanyaadhaan. Cinaa tokko Oromanyaa kanaan qubee isaa tanaan katabeeti. Cinaa gubbaadhaa Arabanyaadhaan katabee erga. Ta Arabanyaa tana biraa qara'eetumaan tana hin beekaa sanduuqa kaaya. Arabanyaa biraa qara'eetumaan sanduuqa kaaya. Arabanyaa biraa qara'eetumaan sanduuqa kaaya. Waraqaan booda akkam jette, wanni guyyuu qubee ati hin beekneen si gad erginuuf akka onnatee dhufee baratu jechuudhaafi sitti gad erginaa jette waraqaan lammeessaa. Amma kana keessatti darasticha tokko na ergate. Darastichi kun gaaza waan salliixa zeeta salliixa tanakaa tokkotti kennii jedheen na ergate. Tanakaa gaafas bari qarshii 60 bita. Tanakaa zeeta qarshii 60 bita. Gurbaan ni dhufe. Kunoo sheekonni kanatti qubee baasee naan jee. Ta harkisaa kaa'ee ni jirti sirra ee ni jirti. Na kenni. Na kenni. Isin allaalchisini, isin hanqaraasisini, qubee siidhaa afaaniin naaji'in jeen. Abjad, hawaz, huxii, kaliman, safas, qarashat, khadagaj, nyachab jeeqa. Tanumaan kataban. Abjad, hawaz, huxii, kaliman, safas, qarashat, khadagaj, nyachab. Halkan edanaa tanumaan karara'aa bulitaniin fi katabadhe tana. Qarshii 60ttiin kenne, zeeta magaalaa bitii geessiifin jee. Ganama ani guusaan qaba ooyiruu mudhii qoree sanatti. Hoggaan an guusa kiyya hobbaasee dhufe kabiirri kiyya kute. Darastichi ka. Ergaa sheekaa ati wayi dhaabbata. Kute. Kute. Amma kanuma afaan kiyyaa tana tanaan. Amma qalama mukaa gartee kan mukaa kanarraa ta'e fudheetumaan qubee isaa tana kanumaan katabuudha seene. A, A, Ja, Da, si galtee wayina irraa haqa kanuma isaa tanaan akkana godha torban tokko. Harki bari kaaya. Harkaan leenjisuu jira bar. Harka leenjii jirtu. Hoggaan qalama dhugaa fudde kunoo harki kaaya kaa. Hayyee. Qubee kaayuu akkasittiin bare. Amma gaa qubee bare qara'e ta afaan kiyya keessaatiin irra hiriiree ta inni katabe irratti. Sirri. Abjad hawaz huxii kan alifitti ba'a anaami afaan kiyya keessatti. Kun alifi, kun ba'a, kun jiimi, kun daalii, akkasitti irra hiree fixeen jedhe. Eegaltee bare qubee amma eessaayin itti harka gaa dubbisiiftu. Amma waraqaa gartee inni durna gat ergu san saniin sanduuqaa fuudhe amma. Kunoo odoo Arabanyaa taate egaa amma ilaa hadarati fulaaniin jetti. Tasaanii tullaata akkam jetti. Kunoo ga'aa itti jira. Ga'a ra'a ga'aa kanaa fi ra'aa kanattis fannoo takkaa itti jira. Ga'aa fi ra'a akkam jechuuf deema, gara jechuuf deemaa gara jechuuf deema. Kaan ammas alif kunoo fannoo biraatii itti jira kanaas. Laamii itti aana. Wanni alifii fi laam wali aanseef miimii itti aana, ilma jechuuf deemaami. Kibdaadhaas alifa sanirraa hin fudhe. Si galtee gara ilma kiyyaa jedhami akkasumatti hiree dubbisiiftus Barte. Bare. Amma katabuuttiin seene. Niin katabee niin fixe. Gaafa kaan itti gallakkiseetiin abbaa kiyya bira dhaqe Kaaligiboo. Amma qubeen kaayaa fi jeeti abbaan kiyya amma qubee naa kaayuudha dabtaraa fi qalama fudhatee itti seene. Anis achi garagaleetii waraqaa isa katabuudha seene. Qubee saniin. Waggaa inni sasaa fixee irra kenne anis ittiin kenne, akkamiin barte, akkana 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 ittiin bare. Ajaa'ibeeti ajaa'ibee. Ammoo teetuni waa amrii kophaadhaa teetuni jee. Akkasiin na ajaa'ibe, akkasittiin bare jechuudha. Qubee akkasitti bartan. Akkasittiin bare. Meeqaa sheekaa gabaabsinee irraa wanni jennaa, sheekni walaloodhaanis hedduu beekama. Bareetiin kattaaboota isaa fatanu seenemma. Jiimuma qulliin walitti dhaabee saxaraa takka guutuu kaa'eef. Eegaltee. Ammas nuunuma qulliin saxaraa takka guutuu walitti dhaabee kaa'eef. Qaraadhaan jeen jiimuma qofa akkami qaraadha. Kattaabii jechuun ka waan katabame cufa qara'u qaraa kaa anniin qaraa kun wammayi. Ajaja jajja jajjuu jaaja jajii jajjabduu fixxee. Ajaja jecha. Jajjuu jaaja jajii jajjabduu fixxee. Jiimuma qofaa mimma kun. Jiimuma qofa. Hin qara'amu. Ajaja jecha. Jajjuu jaaja. Nu anaannannaan naanee nuun nu naannoo nuun nan naanneessiteen jaa. Maal jetta kanuun kana? Kanuun kana maal jetta? Nu anaannannaan naanee nuun nu naannoo nuun nan naanneessite. Nuunummaa walitti hin dhaabbatu. Nuunummaa walitti dhaabbata. Kunoo qara'aan jeen akkas bilaash taateetiin kattaaboota isaanii cufa kuffise jechuudha. Bareeda. Sheekni akkasitti qubee kana baruu bartan. Sheekarraa. Osoo namni si barsiisu hin jiraatin ofumaa bartan jechuudha. Akkasitti hin bare. Isinumaan gaariidha. Meeqa sheeka walaloodhaanis sheekni hedduu kaayee ture. Walaloon sheekaa tun kan hedduudha. Walaloo isaatirraa hangam fayyadamtan? Walaloo akkamirra kaa'e? Alla walaloon isaa haa'iyya qabdi, miimiyya qabdi, nuuniyya qabdi, Hayya. raa'iyya qabdi. Hayya. Hayya mimiyya. Haa'iyya qabdi. Haa'iyyaan kun osoo amma laata yoommoo hattan badaa isin moohu isin xuuxee akka hubaab lafa loohu eehamtanii isin fe'uu kaarroota. Warra diiniin gosa takkaa gargar foohu. Maa taha abboo ilmi gaallaan dhalte gargaarsa Sidaamaa ka mar'imaan isa doohu. Adda baasee odoo waliin cabsu baatee inni qoftiin ilma gaallaan dhalte moohu. Foonuma fiin mummuratee wajji nyaataa garta kuunoo tokkichummaan adda dhoohu. Maa gabbartee bulta yaa booni sodaattee warra waan kee si agabseefitti toohu. Soomaalii fi namni aboo ji'u tokko si kakadhee namni fedhee addan foohu. Laali odoo tokko goytaan godhu baatee wal fakkeeysee walitti maal khayyaboohu. Wal dammaysii wal barbaadii dhoysi sirrii goo hadiisii namni diinaan lulungoohu. Hin sossootuu sani duutee namni lubbuu qabu yaaboo kan curuf gootu sossoohu. Tun hayya. Hayya. Haya. Mimiyyaan faana otaa akkami? Mimiyyaan faanis kaatanuma kunoo dasitaan qabee fe'ataa boruu garmaamii. Mimiin dhumtimi. Mimiin dhumti. Malasaa karaa yoo beeytame tilmaamii. Fe'amuu didii habalee tanan ciriyaa boruu dasitaa badaa qaxilaata diin islaamii. Akkana deemti kaatuunis mimiyyaadha. Laamiyya qabdi boruun fe'amee ni gaangi'e moo si gaala. Ufii muyatee simaa dasitaa si gaala. Tunis laamiyya. Boruu waa sadii garuu a'amuun si geeyse isii a'amuun yomoo ganamaa gubaala. Afaan Oromoo dachii kasadeeysu diinii azaaba kamii balaa si buute caala. Laamiyyaadha tunis. Raa'iyyaanis ka kunoo waan niidha kaatan amma tarra'aan deemtu kaatan waan niidhaati ka wallee dhaddachuu garmaam. Haya. Wallee dhaddachuu garmaamtan jettu tan waan niidhaa ka. Onaan kun oduu biyya isaan qara otoo sani. Eeqa. Haa. Onaan kun oduu biyya isaan qara'uu oduu nadhoof saffisee bal'isaa ta'eessu sanka. Sani. Sunii miti. Haa. Raa'iyyaan. Helloo dasitaan farda keessan caraa. Hirmaatuma. Raa'iyyaan. Hirmaatuma keessa. Hirmaatuma keessa boruu san caraa. Helloo dasitaan farda keessan caraa. Hirmaatuma keessa boruu san caraa. Hoggaa dasitaa waa hiruu dhuunfatee boruun du'uu sabriyaa shambara. Hirtuun isa taanaan boruun agabee firraa badi beenuu karaa qancaraa. Tajettu san. Ahaa sani raa'iyyaan. Raa'iyyaan san. Ta jangala yoo gootan malee tunoo tami maaliin? Nuuniyya. Nuniyyaa. Jangal yoo gootan malee tola dhugaan himanii mul'achumaaf jira haynitumaan dhimanii gabrichummaa uffattee uf gonfitee rafinii jeeyna logaa adii huqqatulleen tumanii akkana deemti katuunis. Egaa sheekha walaloon sheekaatti illee egaa hedduudha guyyaa tokko hedduu murru. Egaa hordoftoonni warri waan kana ilaalu jiru hedduu waan isa jiranii kutaa takka lamaan deemna Rabbiin jee. Walaloo sheekaatiif egaa taarika Sheekh Bakrii Sabaloo gabaabsinaan Imaam Siraa Sheekh Bakrii Sabaloo Ilma Sheekh Bakrii irraa waan takka takka dhiyeessinee isin hordoftu jirra. Kutuma itti aanuun gaa inshaallah hordoftoota keenya kan isin dhiyeessinu ta'a. Hangasittuu gaa kanaan turtii gaarii isiniin jedha.